الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين، وبعد. Dhugumatti Rabbii keenna waan inni nu kenne maratti gartee isa galatoonfanna. Nagaaf rahmanni nabicha keenya irratti alayhi salaatu wassalaam haa bu'u. Sahaabaa isaaniillee dalagaa isaanii Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Nullee nama karaa san deemee, karaa isaanii san deemee, waan Rabbi jaalatu dalagee waan Rabbi jibburraa fagaatu Rabbi nu haa godhu. Isin daawwattoonni keenna, eega Rabbiin eenyu jecha maali, akkamitti Rabbi of nu beeyse jechaa kana hedduu irraa dudubbanne, yoom dalagaa dalaynu tanatti waan beyne kanatti ajrii guddaa irraa ka argannu, jannatan ka gammachiifamnu yoomi? Yoo wanni dalaynu marti haqa beynee haqa kana itti dalaynu, wanni dalaynu qoft, wanni dalaynu martu yoo Rabbiif ta'e, yoo sunnaa nabicha alayhi salaatu wassalaam karaa san irratti ka deemu taate, aakhirri wanni irraa dubbannu isa kana, waan jajjaba. Inni kun ikhlaasa jedhama. Ikhlaasa jechaan maa'in? Waan dalaydu keessatti haga danda'ameen waan dhoysuun aanjawu, akka namni biraa sirraan argine, isa male Rabbii tokkocha waan dalaydu isaaf dalaydu san malee namni biraa akka sirraan argine, akka sirraan dhageenne gochu. Haana dhagaaniif, haana arganiif, haana beekaniif akka hin taane, qulqullittii Rabbi, subhaan Allah. Eegasi ammoo wanni dalagamu kuni ofirraa kaasanii dalaguu miti. Karaa Rabbi nuu godhetti, karaa nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuu godhanitti. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam salaatallee "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", akka an salaatutti salaataa nuun jedhan. Hajjiillee "Khuduu annii manaasikakum", akka an itti hajjutti hajjaa nuun jedhan. "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا". Waan نبي ربي عليه الصلاة والسلام itti isin eemare qeebalaat, waan inni isaan irraa isin dhooganille dhoogamaa nun jedhe. Idan ibaadaan teenna yoom ibaadaa taate? Ibaadaan teenna yoom Rabbi biratti qabuul argatti? Wanni yaannulleen, wanni dalaynulleen, wanni dubbannulleen, wanni martuu yoo Rabbiif taate, gaafas maaltu argama? Allahu akbar! Waan sahaabaa argame santu argama. Wal jaalalatu argama, walii yaadutu argama, tokkochummatu argama. Tokkochummaan humna jajjaba. Wal jaalachuun, wal kabajuun, jaalala dhugaa ta qalbii irraa kaate, ta qalbii irraa maddite. Haga gariin muslimtoota, gariin mu'mintoota waan nafsee ofiitiin jaalatu nama biraatiin jaalatuu bira taree, haga nafsee fi ofiitii ol obboleessa ofiitiin jaalatu darajaa kana gahe ikhlaasa qabaannaan, waan tansan Rabbiif taanaani. Kanaaf ikhlaasa irraa dubbachuun dirqama nutti ta'e. Maaliif ikhlaasni, Rabbiif tahuun, Rabbiif dalaguun dalagaa xiqqoollee hin guddisa. Dalagaan xiqqoon gaara gugurdaa geetti Rabbiin biratti yoo Rabbiif qulqulleessan. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Abdullah bn Amr bn Alcaas isaafi abbaa isaa irraallee Rabbi haa jaalatu akkana jedhan: يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي عليه الصلاة والسلام كجدن dhagahe jedha. Nama biraa irraa dhageenye, isaanuma irraa dhagahe. Maal jedhan? إن الله سيخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة. Maal jedhan? إن الله سيخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة. Bakka aalamni marti walgahee eegaaf Aadamin, Nabiyallah Aadam irraa jalqabee haga aakhira ilma namaa ka dhalatuut, ka jinni illeen jiru, jinni muslimni faasiqni illeen, ilmi namaallee kaafirri illeen, faasiqni illeen, munaafiqni illeen, mu'minni illeen, ambiyaan martu wal gahan sanitti ummata kiyyarraa nama tokko Rabbiin cinqaa inni keessa jiru san irraa isa baasa. Cinqaa guddaa ka keessaa inni hin bahu jedha, ka halaakame jedha. Suni maalin? فينشر عليه 99 سجلا، مزقبة 99tu isaaf waan duniyaa tana irratti dabars. 99 سجل، 99 maasiyaan inni dalage hagana geette. Sijillin tokkochi, mazgabni tokkochi yaa nabiyin Rabbi عليه الصلاة والسلام، كل سجل مثل مد البصر، ka tokkoon mazgaba haga ijji namaa agartu tana ka ga'u guddinni isa. Subhaan Allah, waggaa 40, 50 awalan waan daraynu yookaa nutti katabama yookaa nuuf katabama. Malaayikatu jira mirgaa fi bitaa kennallee. Maruma kennaa malaayikaa mirgaa fi bitaa jirti. Adduma addaan anilleen, kuunilleen, tuunilleen, sunilleen ka mirga kenna jiru kheyrii nu dalaynu nuu kataba, ka bitaa kenna jiru badii nu dalayne kataba. Kun marti dhufee gaafa qiyaamaa Rabbiin اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا، قرأ namaan jedha. Ar'a kitaabuma kee kanatu, mazgabuma kee kanatu gayaadha, ofumaa qaraadhu jedha Rabbiin. Subhaan Allah, wanni duniyaa tana irratti dabarsine tanu dagannellee hin dagatamtuu. Kana haa beynu. Isa amma sahaabii nabiyin Rabbi عليه الصلاة والسلام irraa dubbattan sanitti yoo deebine, 99 سجل aalama san keessatti gartee bal'ifame. كل سجل مثل مد البصر، bal'inni isaa haga ijji namaa yoo laalte lafa qulqullii agartu hagana bal'ata jedhe. 99 maasiyaan inni dalage. ثم يقول الله عز وجل: أتنكر من هذا شيئا؟ Kanarraa wanni waakkattu jira? Wanni waakkattu jira hin dalayne jette? أظلمك كتبت الحافظون؟ Malaa'ikaan tiyya ka ani sirratti wakkale jaratu gartee si miidhe, waan atin dalagin sirratti katabanii jedhaan jee Rabbiin. يقول: لا يا رب أبدا. Wanni waa kadhulleen jiru, malaa'ikaallee waan anin dalagin irratti hin katabne jedha. فيقول الله عز وجل: أفلك عذر؟ Waan dalayde kanatti udrii qabda, kanaaf dalage, beekuu dhabeet, wallaala irraayi, haraama ta'uu hin beyne. Udrin maan ati qabdu maal inni udrii qabda kanatti jennaan, guyyaan guyyaa dhugaan dubbachuun nama baasu male kijibni nama hin baafne. Maal jedheen? Yaquulu laa yaa rab, oma takkaa udrii wayin qabu. Khalaas, maaltu jira re? Halaakamuu malee wanni biraa jira? Rabbiin bakka kanatti maal jedhe? Arjummaa isaatirra, wallaahi yaa jamaa, Rabbiin kun bar yoo nama irraa jaalate, yoo Rabbi kheyri nama waffaqe, waan inni namaa tahu laala. فيقول بل إن لك عندنا حسنة، حسنة تكتي قبدا، تلتو تكتي قبدا، وإنه لا ظلم عليك اليوم. أرهم ميرمتو، نمني سظلم انجرو، نمني سمير انجرو، ميرمتو، لا ظلم عليك اليوم. فيخرج بطاقة فيها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ورقات قوتك كما يعني شهادان لمانتني أشهد أن لا إله إلا الله، أني أفانين اللي قلبين اللي ربي tokkocha malee ka gabbaramu hin jiru jecha itti amana, Muhammad alayhi salaatu wassalaam gabrichi isaati ergamaa jechatti itti amana jecha katabaan jiraaf. فيقول ربين كان احضر وزنك، ميزانك كوت. ميزان طبعا قاف قيامة اكما ميزان دنيا كان قرانا ان لي قرانين لي قبا. طبعا ميزان يكون يفسون اداني سجلي 99 سنة في كان اللي قرانا كان لالا. احضر وزنك، كوتو ميزانك كوتو جراد لالي بدي سقلتمي مزقبة 99 سنة في تلتو تكتي كمتنا ميزان الرسي كامي كمتو هنجفة ميتشا كوتو لالي جلال ربين. فيقول يا رب ما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟ يا رب بطاقان تكونتن ورقان تكونتني مسقبة 99 كان مالنا هاتاتوف ميزان رف. فقال الله عز وجل فإنك لا تظلم، أتهمي رمتو. فتوضع السجلات في كفة والبطاقة في كفة. سجلاني سقلتني ميزان قرانا ركامي كون قرانا ركامي. فطاشت السجلات وثقلت البطاقة. فسبحان الله، 99 سني طشتت بطاقان أشهد أن لا إله إلا الله أن محمد رسول الله عبده ورسوله جرمتني ألفات ميزان إسيتني كان هنجفات جد. ولا يثقل مع اسمه الله شيء. ما كان ربي وجه مال تولفات مالين درجة كان جاي، مالين كان أرقتي، مالين كان ملكاي، مالين سلبنا قافسي الرا ففقافسي سن الرا بي. إخلاص أنجل قلبي أنجل لقان اتأمني ربي تنبيك إسر رجالة يتشا وسوى كسته باتي نما ميكا نمني. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ka jedhu meeqa kami? Ka salaatu, ka zakaa baasu, ka hajjii dalage, ka kanumaa wajjin maasiyaa gugurdoo dalage, yoon tawbatin dalagaa saniin jahannam keessa seene, achi keessatti qaxxaamee, eegasi booddeen isaa jannata taatu. Kana ammoo awwalumatti Rabbiin aalama san afotti akkasitti si milkeessuun, ikhlaasni yoo jiraate, dhamaan yoo jedhamte, wanni namni kun ikhlaasa jechuu isaa akka nabiyin Rabbi alayhi salatu wasalaam dubbatanii ragaa bahaniifitti mul'isu. Wayta Rabbi gaafatu adaba isaa argitanii, waan kana waan atin dalagin sirratti katabame wayta jedhaniin, ilaala, ohuma ani dalage malaikatu si miidhe jennaan, lakki nan miine. Kana irratti uzri qabda jennaan, dhugaa dhagaa dhugaa dubbachuutti jira. La fa subhaanallah, ikhlaasa yoo qabaatan akkanatti gartee Rabbi salphinna keessaa nama baasa. Kan biraa, warri ikhlaasa hin qabne hoo dhugumatti kalimaan ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ikhlaasaa wajjin jedhamnaan darajaa san gahe. Akkuma Nabiyallah Muusaan alayhi salaam علمني يا رب كلمة أذكرك بها، waan ذكري siin godhu na barsiisi jennaan، قال الله عز وجل: قل لا إله إلا الله. لا إله إلا الله jedhii kanaan ذكري na godhu jennaan، كل عبادك يقولون، gabroonni kee akka jiraniin tanuma jedhani jennaan، Rabbiin isii tana ifa galchuuf jecha, yaa Muusa, osoo samiidhan torban waan samii keessa jiru akkuma jiru wajjiin, dachiilleen samaanilleen miizaana ganarraa kaame, laa ilaaha illallah garana kaa kaamtu taate, laa ilaaha illallahtu hinjifataa jedhaniin san akkasitti wanni kun argame jecha. Fa subhaan Allah, naa arganiin hoo, boonni hoo, of jajuun hoo dalagaa namarraa balleess. والرياء وعدم الإخلاص يحقر العمل العظيم، فلا يزن عند الله بل يحبطه. Yoo ikhlaasni hin jiraatin dalagaan gugurdoolleen bakka hin qabdu, qullaadha, huffee homaan jiran. Rabbiin maal jedha? وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Duniyaa tana irratti dalagaan dalaganii jabdu dalayne jedhanii, laakiin nu haa arganiif, nu haa dhagahaniif dalaynaan, Rabbiin gartee dhaba isii gate jedhe abo. وهي الأعمال التي أريد بها غير وجه الله حرموا أجره، أجر waan duniyaa tana irratti itti ta'abaa turan ajri irratti، بل معاتبون عليه ويعاقبون عليه عقوبة شديدة. إخلاص dhabuu jecha inumaahu waan jajjabaan qaxxaman gaafa qiyaamaadha. Wanni kun waan laafa'a miti. Ikhlaas nurraa barbaachisa. Waan dalaynu keessatti ikhlaasa nurraa barbaachisa. Waan dubbannu keessatti ikhlaasa nurraa barbaachisa. Jiruun teenya marti ikhlaasa nurraa barbaaddi. Ummanni asiin dura ikhlaasa qabaannaan Rabbiin gartee darajaa saniin isaan gahe. Karaa san deemuu qabna. Haga kibaara warra gurdaa, imaam Shaafi'iyyaa irraa, fuqahaa isaanii irraa. Aalimni guddaan ka fiqhi Shaafiyaa keessatti beekaman, ka kitaabban baay'ee qaban, ikhlaasa ofirraa sodaataniit kitaabban hedduu allafanii jedhan ugritti awwaalan. Alimaam Almaawardi kitaaba achitti maalitti beeke? Ikhlaasa waan dalage kana Rabbumaa jecha dalage moo jecha shakkii waan qabaniif awwaalan. Wayta dhibamanii du'aa jiran nama wii ka jaalatan waamanii, "Abboo, kitaabban hedduu baase bakka akkanatti awwaale, ikhlaasa sodaadheetiin wayta an du'u, wayta ruuhin tiyya baatu, koottu harka kiyya qabadhuuti, yoo wayta ruuhin na keessaa baatu harka diriirfadhe, alaamaa Rabbi narraa qeebal'uuti, kitaabban san achii fuudhiiti akka Muslimtoonni irraa fayyadatan haa ta'u, alaamaa Rabbi narraa qeebaluuti. Yoo harka diriirfachuu dhiise, inumaawu harka kiyya kee akkanatti qabatu taate, Rabbi narraa hin qeeballe jecha alaamaa ta'u alaamaadha. Maal goota? Achii fuudhi, laga tokko ka Dijlaa jedhaniintu jira biyya Iraaq kana, laga san bishaan sanitti darbi jedhe, akka namni tokko waa takka isarra hin argine. Rabbi irraa gaafa qiyaamaa na gaafachuu irra haa dhabamu." Ikhlaasan hagana gartee Rabbiin sodaatan. Inni kun hoo ka gaafa warri Makkaa roobaaf bayanii rooba dhabanii, rooba Rabbi irraa kadhachuuf bayanii, aadatti yoo bayanii jedhan Rabbi yoo kadhatan Rabbiin roobaaf. Subhaan Allah, gaaf san hin roobne. Maaliif Rabbi kana godha? Nama wayiittu ka waan dalagu qofa, waan dalagu, waan kheyrii ta'e ka dalagu mara, ka ofiituu ta'ina, Muslimtootaafuu ta'ina, homa ta'ee ta'u, namni irraa arguu kan feene, isa kana mul'isuuf jecha Rabbiin gaafas hin roobne. Galgala dhufeet inni kun magriba booda Masjid Alharaam dhaqee Rabbiin sujuuda salaatee, sujuuda keessatti maal jedhe? "Yaa Rabbi, inna ibaadaka istasqawka falam tusqihim faasqihim. Yaa Rab, gabroonni kee rooba sirraa barbaadanii hin kennineefi, roobiif" jedheen. Wayta kana Abdullah bin Mubarak jedhan aalimni guddaan tokko xawaafanii bakka amma Multazam san qabatanii du'aayii kadhachuu turani. Nama kana wayta inni akkanatti du'aayii godhuufi, wayta Rabbi, subhaan Allah, inni akkana jedhe, wayta kadhate, osoo inni mataa ofii sujuuda irraan kaasin Rabbi rooba buuse. Abdullah Mubarak nama kana ajabanii, eenyu jechaa isaa beekuu fedhanii, lafti dukkana, "Ati eenyu?" jedhanii hin gaafanne. Duuka deemanii gaafachuun feene. Duuka deemanii bakka inni galu arganii, ganama itti deebi'anii yoo laalan mana gabroonni itti gurguraman. Namicha abbaa gabrootaatiin, "Aboo, gabra bituu sirraa barbaada, bituu barbaada, mee natti mul'isi" jeen. Nammin jajjaba ka dalagaa tolu kana fide, kaan fidaa, kaan finnaaniif inni harkan qiyaasa godhee jira, hin dide. Kana mara, "Aboo, nama laafaa tokko malee homaa nafne, homaa kun dalagaa siin ta'u, mee fidi" jee. Yoo fidan isa san, "Aboo, kan barbaadu kana" jee. "Maal si godha? Waan naa godhanot beekaa, natti gurgure." Bitee lixeen. Abbaan hin beeku namni kun maal qaba jecha. Karaa wayta waliin deeman inni kun, "Maana bitte, orma kaan dhiifte?" jennaan, "Baga na gaafatte" jeen. "Ani eda wayta ati galgala Rabbii kee sujuuda keessatti akkanatti kadhattee Rabbi si awwaatu waan argee saniif si bite. Na argite? E, maarre." Ammallee dhiifama naa godhin, salaata jedheen. Salaati jedheen. Salaatee sujuuda keessatti maal jedhe? لقد علم الناس ما بيني وبينك فخذني إليك. يا رب، waan jidduu tiyyaatiif jidduu tee jiru Rabbi namni narraa beeke, amma gara kee na fuudhi jedheen. Akkuma sujuuda keessa jiruttu du'ee jedhan. Ila kunoo karaamaan kana, karaamaa qaba ka jedhaniin kana, ka karaamaa isaa namni haa beekuun feene, ka ofi ammotu maslahaa muslimtootaatiif du'aayii godhu. Maaltu bakka kanaan isa gaye? Waan jidduu tiyyaa fi jidduu tee jiru namni biraa beeke, gara keena fudhu, najjeesi wayta jedhu, gaayaa ikhlaasni ikhlaasa malee wayitun garan jechaa waan beekuuf, ikhlaasni bakka kanaa nama ga'a jechaadha. Nama waan maraa keessatti ikhlaasa an dalagee ajrii irratti argatu Rabbi nu haa godhu, inshaa Allah. Of duratti warri ikhlaasa hin qabne itti dalagaa gurdoo dalagalleen, dalagaan isaanii akka itti daaraa taate, akka itti dhaphataate, akka dalagaa ofii sanii irraa bu'aan buufatin. Kanallee misaala nabiyicha alayhi salaatu wasalaam nu himantu jira, inshaa Allah. Rabbi nama waan dhagahetti dalagee, ikhlaasaan waan dalagu mara dalagee, xiqqoo irratti ajrii guddoo argatu, guddoo irratti dachaa dachaa argatu Rabbi nu haa godhu. Nama dalagaan isaa guddoon isarraa baddee sababaa ikhlaasa dhabuutiin inumaawu gartee Rabbi irratti gaafatu Rabbi nun godhini. Rabbi nu haa arganiif nu dhagaanii irraa Rabbi nu haa fageessu. Nagaa keessa nu jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.